An siluma kanan eegaa jiru kana. Dhaggeeffadhaa sagaleesi. Waan meeqa wal satarree taa'arra. Nan callise sabare a dubbattu isin jedhe, maaliif hin dubbattu kan jedhu yaadaa ture an. Maaliif dhimma kana anaaf isiitu beeka. Dabalamne nama maatiin gostee sargiin nuu godhamee walitti dabalamne nama maatiin gostii na beeku ani asirrattis bayee dubbachuu fi isaattu na wajji jira jara nan rakkadhe ani haga ammaa kana wajji jiru maatii isaati dhagaa artanii inni gaarii fedhes haa ta'u. Haga maqaan koo waamametti Inni irraa badaa dubbachuu mirgan fedhes haa qaba. ta'u, gaarii fedhes haa ta'u, abbaa ilmoo kiyyaati. Abbaa ilmoo kiyyaa situ qabata, giiftii koo. Maatii Abbaa ilmoo keetii Samiiraan jaartiin kiyya. ilaalee waan Samiiraan mana keessa jirti. Samiiraan jaartiin kiyya ankabaakabdee haati manaa kooti. Samiiraan kunooti mucaa baatte geessee sin agarsiisuu hin danda'an. Samiiraa haati manaa kooti na ankabaakabdee yaa abbaa manaa koo jettee yoo akkasitti nan qabanne tokkoo miti laman bakkatti itti fida. Dubartii dubartiin dhahani natti miyoo jette. Mana gabbaanyana. Maal na galcheera? Yoo haati manaa kootii naan taane gadi ba'een dhaqee irratti fuudha, kunoo amma yoo barbaadde. Andantaa nama qabaan. Haati manaa kootii dubartiidha. Haati koo dubartiidha. Yoo isiin anaaf haati manaa kootii waliin taane, yoo akka haadha manaa tokkootti dirqama haadha manummaa hinaaf hin baane, obboleettii abbaa barbaaddee fuuchuu mirgan qabaan. Wanni na dhibu kabaja barbaachisa. Ilma namaatiif kabaja barbaachisa. Kanaafan isin iyyisiisa isiniin jedhe viidiyoo tokkoon isin wacisiisa gamaa gamanatti. Reediyoon eenyuu oli? Reediyoon eenyuyyuu oli miti. Inda'uun balleessi koo akka nama tokkootti kabajaa yeroonni hiriyoota isaa yeroonni kabajaan kabaja natti godhee nama natti ergu nama si se'een dideen. Wallaahi siif jechan dide malee rabbiif jechaa miti. Siif jechan dideen. Siif jechan kabaja. Timee bagayyuu yeroo sana iccitii kana gadi baafteen himin. Jaarsa ergatee jira. Garuu ni kaani du'aadaa sii galeen jira jedheen didee ofirraa baasee. Namoota sheekaa jira. Sini galee hiriyaa jira. Obboleessa jira. Buna qabatee waan namni tokko nama tokko soddaadhaa barbaachisu guuttatee dhumnaan, lakki, anaaf Reediin soddaa hin taanu. Anaaf Reediin obboleessa, kaleessa akkasitti wal barre. Anaaf Reediin obbolaadha malee soddaa ta'uu hin dandeenyu. Kanan jedhe sii jedheetani. Kabaja keetiifani. Kabaja dubartummaatiifan kana caala maalan sii godhaan? Obboleettii kee maaliif dhaxxee makii wajjiniin dhaxxee faxrii faxarte mana sitti? Amma nan deema, amma dhaqeen obboleettii kootiin Reedii gidduu taa'ee viidiyoo waraaba. Inumaa waan xiiqiin lubbuu koo na fudhachiisaan. Wallaahi laazim guyyaattan dhaqee viidiyoo si waraaba. Amma dhaqeen obboleettii koo Reedii gidduu taa'a, kalas soddaadha, soddaadha, dhume, allaqe, daqqaqe, wanni dhufu hin jiru. Rifeensa tokko namni irraa buqqisu hin jiru. Akkas taatu. Obboleettii koos Reedis mana kiyyatti affeereen live seena, wanni dhufu hin jiru jechuudha. An sababii keen guyyaa tokko achitti hin argamne man. Raamadaana rabbiiti. Sooma. Kottuu faxari naan jette obboleettiin koo. Maali yoon dhaqee faxare maa? Isiidhaa taanaan maal na galche an? Ittumaan oodeen jiraadhaa an? Ittumaan wal loleen jiraadhaa an obboleettii kootiin? Ati anaaf wayii miti, obboleettiin koo obboleettii koo haati kiyya naa deessidha. Dhugaa reality jiru yoo gadi baanee immoo dubbanne, obboleettii koo isii tiruu kootiiti. Akka nama tokkootti immoo itti meeraan hin ta'u jedhee. Kan rabbi na argu isa kan rabbii yoo ta'e siin ta'u jedheera, wallaahi laazim. Akka obboleessa obboleettiitti mutti teessisee, lakkii, dhiisi. Obboleettii koo dhiisi. Haadha ilmoo of jalaa qaba. Maali? Waa meeqa dubbadheera. Lamma keessa nan jiraachisa jedhee jettee yoo dhattee itti heerumte an keessa hin jiru hin jedhee. Dhageessanii? Jalqabas keessa hin jiru, xumuras keessa hin jiru hin jedheen. Waa'ee shari'aa dhiisaa, isa kan rabbiin isin itti maaraan, isa kan rabbiin isin itti maara jechuudha. Obboleettii koon jedheen. Yoo bor inni Zeenabaa mudate sillee mudate, wallaahi guyyaa tokko Reediidhaan haa hin jedhu hin jedheen. Guyyaa tokko haa hin jedhu hin jedheen. Annan laallatu addaan ba'an miti. Atis yoo ta'uu fi didde siinis addaan ba'a, kan biraatiis addaan ba'a. Dantaa keessan ana jalqaba keessa nan galchina, xumuras keessa nan galchina jedheen keessaa ba'e didan. Isin dhuguma maanguddummaa hin ta'u, waan nikaanii obbolaa danuu qabdi jedhee fixee ka'ee an dubbicha keessaa dhaabadhe. Kabaja nuutiif kabaja Zeenabaatiin malee wanni tokko hin jiru, wanti na qabu hin jiru. Keessanii kabaja Zeenabaatiif yoo hin taane wanti na qabu tokkittiin hin jiru. Waa sodaadhee miidiyaa irratti inni himatti gaaf tokko jedhee maal jedhee miti an. Kabajuma isiitiif jecha guyyaa tokko ta'us harka isiirraa nyaadhee dhugeera. Kabaja isiitiin Rabbiin caalchi. Isa kan Rabbiirra kabaja Zeenabaan caalchise. Isin immoo warri gadi baatanii wal xiqqeessaa ooltanu, kan isin xiqqeessaa inni fuudhe obboleettii koo, dandeessan walitti baasaa dhageessanii, yoo dandeessan walitti baasaa, feetan wajjin jiraachisaa, ana nan laallatu kun, I don't care. Wallaahi yoo adda xallaqee galche annan ni bu'an. Isinii gale? Garuu namni nu taajjabaa jedha, akkuma Oromootti Oromoon kutaa 11 hin taajjabamnaa jedha, yeroo obboleettii isaa gurguree hooleeyyii gadi yaa'ee jechuudha. Hoolaan siniin jedhe gadi ba'ee miidiyaa irra taa'ee Rabbii jedhaa, mee Oromoonni, mee Oromoo keessoon keessan hin beeka, nama 4100 jira, yewwanan kolfaa jirtu teessanii. Wallaahi yewwana teessanii sirriidha jedhaa kolfaa jirtu. Mee hoolaa kana ilaalaa, bakka inni itti leenji'e kan hin beekamne gadi ba'ee dhiiraaf dhalaadhaan akka harree burraaqu malee wanni inni gochuu danda'u hin jiru. Akka harree maraachuu gadi ba'ee hundi isaa wal gahee wal leenjisuu, nama arrabsuu malee dalagaan qabu kun wal gahee. Mee maal gochuu danda'ame ana? Mee maal godhaa jira immoo, eenyurraa hasaara? Reedii yoo ta'e ilma ganda keetiiti, obboleesso kan gadi baatee afaan bantu halkanii guyyaa. Baasii dhaqiitii obboleettii koo biraa. I don't care. Harree dadhabanii daawullaa reebani jedha. Dhugaan dhugaadha. Silaa namni isin itti machuu qabdanu ani ilmoo haadha keetii moo ilmoo abbaa keetii na seete? Namni ati itti machuu qabdu Reedii keetii, dhaqii Reedii kee gorfadhuu, duddubbaan feetu, humnaan feetu wushaa. Anarraa maal qabda? Bagan gurguradhe, dandeettiin qaba an tokkittiin. An tokkittiin ergan ajandaa isinii ta'ee hunda keessan keessan irraa baasee obboleettii kiyya kennuufii danda'e, isin hundi immoo haga kiyya maaf hanqattan? Maaliif of xiqqeessitu isin? Jechuudha. Of xiqqeessaa jiru. Jettan namni naa bilbila maana. Bilbila maana halkanii. Wallaahi laazim jaraa callisi. Bakka meeqa sammaa kana kunoo. Reedii keenya erga jettanii Reedii keessan dhaqaa mee walitti baasaa. Walitti baasaa na agarsiisa. Bakka anati itti kenne miti. Reedii wajjin jiraadhu. Reedii wajjin jiraadhu. Akka hin gadhiifne beekadhu. Maal fiddarree? Baraaraa ka Reedii na jalaa bakka erga Reedii hunda qabee itti kenne, bagan itti kenne, maal fiddu? Mee agadhiisu Reedii allaqe, deebiin keessan kanuma. Mee gadhiisisaa Reedii. Mee Reediin obboleettii koo agadhiisu. Hin dhumne, deebii hin ta'u kun. Deebii hin ta'u, hin saalfanne, maal ummanni nyaara addate kun hundi gadi ba'ee miidiyaa irraa baluun balleesse, Mubaarik miidiyaa irraa balleessina. Hin argine booda. Inan argine akkan itti bule. Leencaan, qeereensaan, waa meeqaan nama garaa Idrisii Idris allak ስንት ጊዜ ነው ያሸነፍኩ? ና ግባ። Wayyoo inaaffa. Wayyoo inaaffa. Obboleessu, ati haadha si deessettu hin naaffiftaati. Obboleewwan, isin haadha isin deessetti yoo ijji keessan arge hin hinaaffiftu. Warri gadi baateetti wacaartu. Takka wanni jarraa isaan namaan galu, mee dhaggeeffadhaa Oromoo. Mee dhaggeeffadhaa Oromoo. Al tokko tokko ofirraa jira. Zim gaarii miti. Nan arge. Reedii Aadam, baga bultii keetiin sigee, baga fuute, baga itti cabsite, wanni dhufu hin jiru dhiibne. Mee isin hiikii. Viidiyoon kun waraabamaa jira. Hiiki keessanii fi hojiin jiraadhuu koo. Bakka maal jedhan beektu? Rabbii siirii itti hojjechiise mucaa keessa uy reedii isa biyyii keessan xuuxxootti hin kennineere. Mucaa keenya sabiyyii gowwomsee obboleettii isaatti gurguruuf jedhee, wallaahi nan qaanfadhe. Reediin immoo akkam qaanfataara laata isinitti? Wallaahi al'aaziim, akka ilma uumaa ilma namaa tokkotti isinitti kan qaanfadhe. Warra ol beenaa arrabsaa jiru. Hooleeyyii maqaa kiyya kaaftee arrabsaa jirtu, wallaahi isinitti qaanfadhe. Namoonni waa beekanus isinitti qaanfataa jiru. Gowwaa akka waliitu gastii wal affeeree na arrabsaa oolee bulaa jira. Kan keessan an argaan jira. Deebii isiniin kennu an. Isin du'een isin caala. Qabadhu. Silaa waraabdee kanas waraabi. An isin warra na arrabsaa oolee bulu hojii isin taasifadhu, maqaa isin waamu, an du'een si caala. Yoon du'e miti Oromoo, Amaarri guyyaa tokko na yaada ta'an. Yoon du'e, hamma kee yoon du'e, guyyaa tokkoof Amaarri na yaada ta'an. Amaarri ati akka xalaataatti jibbitu. Sii galee? Ati immoo jiraa kee hin yaadatu. Hagam ol caalla jechuudha. An du'aa koo guyyaa tokko yoo na yaadatame, simmoo namni yaadatu hin jiru jechuudha. Maatii keetiin alatti. An yoon du'e guyyaa tokkoof suuraan kiyya olii gad deemti. RIP jedhame, Rabbi siif haa dhiisu jedhame. Ati yoo duute maatii keetu du'aa isii kadhata, allaqe, kan biraan jiru. Akkamittan an harka keessaa qabetti sagalee si guutuu dhageessanitti waraabbattanitti, yoo waraabne waraabeera nan gadhiisaa, nama dhageessanii. Rabbii jedhaa meemee ilaalame. Nama maatiin gorsee sargii Commentii maal cuftan? Eenyu commentii cufaa jedhe? Walitti dabalamne, nama maatiin gostii na beeku. Ishi, bareedaadha Ani jedhe. asirrattis bahee dubbachuu fi Bareeda. maatii isaattu na wajji jira, jara nan rakkadhe. Ilaalaa, himannaas ilaalaa, harree dadhabee daawullaa reebeedhaam. Wajji jiru maatii isaati. Dhagaa hartanii? Inni Abiyyittu akkasuma waccanii waccanii wayi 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 oo wayi oo jettanii dadhabdanii dhiiftanii. Anaa miti jechuudha. Waccanii waca wayyoo wayyoo, garuu of hin taajjabsiisinaa nama. Namni isin taajjaba. Of hin taajjabsiisinaa, wallaahi wabillaahi alkariim, nama hedduutu funyaan ifi qabatee maal kun eessaa gad nutti yaati jedhee haga Oromummaa himachuu qaanfanne jechuutti, wallaahi laazim. An arraba keetu hin ta'in, warra keessaan natti bilbile na gorsun dhagaa jiru, ilmoon namaa. Gadi ba'ee boo'ee waa jedhe jedhe keessatti haga gaafa Mubaarak gadi ba'ee maalan bo'o, abbo Rabbi isiniif haa kaffalu, abbo maalan isinii bo'aan kan haadha kooti yoo ta'e, utuma anallee yoo akka carraa ta'e gowwaan gowwaadha, waan barbaade namatti cabsee kee yookiin waan barbaade jedhee kee boru hin saalfatu. Mubee, Rabbii jedhi sitti balleessine, dhiifama jetta. Gowwaa, boru yoo wal argine biyya duniyaa irratti anallee dhiifama gaafachuu dandeessa. Haadha kiyya qabrii keessatti, yaa warra haadha kiyya arrabsu, ilmoo duudaana jalatti arrabsu, duniyaa aakiraa Rabbi isiniin dhiise. Rabbi nuun dhiisu, Rabbi isiniin dhiisin, kanuma jirti. Yaa warra haadha kiyya arrabsu miti, yaa warra haati kiyya arrabsamuu si gammachiifnaan giiftii ilillii kennitu, yaa warra dhaxxee dhaggeeffattu, silaa haadha hin qabdu tu, haadha qabaatte kuduraa haadhaa beettee haadha kiyya arrabsamtu giiftii waliin darbattu, duniyaattis aakiraattis dhageessanii, Rabbiin duniyaa aakiraa isin salphisu. Haati kiyya hin beettanu, haadha kiyya hin beettanu. Haati kiyya goota kana isinii deesse. Haati kiyya wanni isin itti balleessite hin jiru, ana deessee isinii gumaachite malee. Silaa galatoomi kan haadha kiyyaan jettanu, silaa qabrii keessatti kan haadha kiyyaa du'aa'ii kadhattanu, hadhaa haadha kiyya gadi baaftanii arrabsitanii, yaa warra gurri keetu haati koo dhagaantu dhageessee, Rabbi gurra kee haa qabu. Biyyi duniyaa biyya duniyaati, hadhi duniyaa boraa kiraadha. Wal argaan keenya fuuldura Rabbiitti. Wallaahi abootun jedhu yoomnu an jechuus hin danda'u, haadha kiyya duuterraa jechuus hin danda'u an takkaan. Argine generationii ammaa malee. Generationii abbaa isaa Jaarraa Abbaa Gadaa gad deebisee arrabsu. Jedheetuun iyyuu generationii abbootii kee dukkana keessatti hafan, Waaqoo Guutuu. Taaddee Birruu. Kaleessa Dooktara kabajaa Dooktara Alii Birraa. Maaf arrabsitan jedheetuun boo'u hadda haadha kootti tartan miti. Isin hin dhiisu wallaahi. Rabbi isin hin dhiisin. Guyyaa tokkollee yoo taate toltuu wal biraa qabna. Duniyaa akiraattan isin gaafadha. Jireenya keessa biyya duniyaatti jireenya kee keessa haa taa'u. Ilmoo keetiin naaf haa baasu Rabbi. Akkati haadha kiyya takka haati kiyya namni naannoo iyyuu argee hin beeku. Sii baasuu hin danda'a suuraasi. Anuu suuraa wajjin hin qabu. Suuraa na wajjin ka'e jennaan didde haati kiyya. Warra guumaatu beeka haadha koo, abbaa koo. Haati koo fi abbaan koo akka jarritti beekanu lakki akkati jedhaa jirtu miti. Haadha muslimaati. Abbaa muslimaati. Warra masgiinni waqtiin tokko jalaan darbine abbaan kooti, haati koo. Anis ikkoo gadi ba'ee akka haadha koo arrabsitu yookiin abbaa koo arrabsitu wanta hin godhan jiru. Silaa ilmoon ajaan jedhan haadhaaf abbaa arrabsiiftii jedha Oromoon. Amma immoo badii tokko malee haadhaaf abbaa dhaqanii arrabsuu jammarame. Hadha kolfuu dandeessa jala teessee hundi kee. Rabbi gurra keetiin si haa gaafatu. Warra dhaxxanii dhaggeeffattanullee gurra keessaniin si haa gaafatu. Rabbitti sin dhiifadhe. Kan Rabbiitu caalaa jechuudha waa'ee haadhaaf abbaa kooti. Kan koo immoo xiqqaan maaf nama xiqqeessa jennaan xiqqeenya isaatiifi jedhan. Warri keetu sirraan saalfanne ammaalan sirraa saalfadha. Warri si uumeyyuu si dhalcheyyuu akka naannoottis akka Oromummaattis sirraa saalfataan jiranu ittiin tasnaanna'aa jiru. Na arrabsi. Halkanii guyyaa na arrabsi. Rakkoon qabu an. I don't care. Kan kaleessas kana ni madde haadha kiyya abbaa kiyya irraa naa dawwaa warra du'anii jiran jedhee akkana jedhee miti, haadhaaf abbaa kiyya irraa haadha saanata akkana godhe, abbaa saanata akkana godhe jechuu isinitti tollaan dhaggeeffataa jirtu miti. Wal argaan keenya fuuldura Rabbiitti dhageessanii abbaa beekutu beeka waa'ee kooti. Yaa sheeka dhagaa jirtu. Dhageessanii, yaa sheeka dhagaa jirtan, haadha kiyya arrafama. Isinumtuu rakkoo qabdu. Sheekni kanan beeku gadi ba'ee waa namarraa gorsa yookiin dhoowwa. Jallaa ofii abbaatu namarraa qabata. Jallaa keessan natti gadhiiftan malee calluma jettanii ijaan laaluun anaaf deebiidha. Mubee keenya kaleessanaan jedha. Hadha jallaan akkamii, jallaan akkamii sheeka irraan darbu, sheekoliin narraa callisanii sini gale, sheekoliin narraa callisanii, sheekoliin akka maalitti abdadhu? Warri kaleessa masgiida Rabbii akkanaa jira, mubee keenya akkana naan jedhan hundi, Sheek Riyaadiin hangafee ittiin himanne an bilbilee koomiinsin irraa qabaan. Sheek Riyaad abbaa kooti, Abu Yahayaan abbaa kooti, dheengadda dhufanii dubbataniiru. Hagam deemtan narraa dhorkuudha. Kanaaf an hundayyuu Rabbittan dhiifadhe. Biyyi duniyaa biyya duniyaati. Inni fira qabus, inni fira hin qabnes, inni humna qabus, inni humna hin qabnes walumaan jiraata. Sini galee, kanaaf an hundayyuu Rabbittan dhiifadhe. Ani warra na arrabsaa jiru, warri calliftan garuu na dhiba, akka nama tokkootti na dhiba. Inni kan biraa immoo dubbiin ani miidiyaa irratti hooleeyyuu wal geessee na arrabsaa jirtu maali beektu? Tokko maal jetti? Ijoollee keenya miidiyaa irraa dhabamsiise. Dhaggeeffadhaa laa. Ijoollee mee xiinxalaa laalaa, gara inni deemaa jiru laalaa. Abaluu leenca 10 kenne. Abaluun akkasitti injifachiise. Walitti hinaaffaa, walitti nama biraa miti. Walumatti obboleessa obboleessatti bara inaafutu dhufe. Obboleessu hinaaffaan ajaadha of keessaa gadi. Hinaaffaan baalagee ajaadha of keessaa gadi. Abaluuf leenca 10 kenne. Dhageessan, gurra keessantu dhagaye. Kaleessa Odaan dhufee dubbata. Sanittu. Waan taphachiifne Mubaarakiin hin dhiisu. Tapha beellamaan taphachiisnaan jedheen anaa jettanii. Dhugaadha. Hadha nam tokko gadi ba'ee nama arrabsee tapha beellamaa taphate, boris kan biraa ol ba'ee nu arrabsee tapha beellamaa taphata kaa. Isinii galee? Kun kana wallaahi akka sooftii kanaattan keessa kiyya isinitti hima. Aaraan jiru an. Aarii tokko hin qabu an. Na aarsuu. Miidiyaa irraa dhabama goona. Maal irraa dhabama? Inumaa hunaa tolchitan nana. Fooloon koo meeqa ga'eera? 88,900 ga'eera. Ji'a tokkotu hin gahin. Inumaahu Rabbitu anaa isin wakkale. Isin hin beettanu malee. Rabbitu anaa isin ergee jennaan sagalee naa taatanii nama meeqaan adaraa du'itii naa godhaa jedhee, aktiivistoota meeqaan du'itii naa godhaa jedhee keessaan itti ergadheera. Dhaqaa ilaalaa hundi keessan. Naan goone waan ofii fi Abdussee fi namoota muraasa malee. Sagalee naa taatanii fooloon koo Mubaarak eessa jira, eessa bade jedhee namni dhufe na iyyaafate. Jaalala Rabbitu namaa kenna. Ani yoo ta'e miidiyaa kana irratti utuun eebbifamu na dhaga'e. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Miidiyaa irraa kan nama balleessu Rabbi. Duulli nama balleessuu hin danda'u. Arrabni nama balleessuu hin danda'u. Waadaadha. Sa'aatii 3 miidiyaa irraa dhabaman. Hojii koo na jiraachisa. Qoca jedhe. Maal ebboma? An waa hundan kaasa. An natti bu'amnaan hin dhiisu an. Reediin gadi ba'ee maqaa kiyya dubbata taanaan waa'ee isaan nan kaasa. Alaan. Rabbii koo na eegeef gaafa sana. Rabbiin na eege, ana Rabbitu waa natti hima. Fuulduratti natti mul'atte waa. Noon jedhe kaan. Ay Rabbii koo. Ishi bakka siifan dawwala fite. Na dhimmichi nan laallatu ammas adaraa kee. Ammas nan laallatu, bori nan laallatu. Sagalee kee yoo namni dhaga'aa hin jirresi dhimmi jaraa nan laallatu ana. Fedhu amma obboleettii kiyya geggeessee Zeenabaa deeffatu. I don't care, nan laallatu ana. Wallahi namni dhaga'aa hin jiru. Warabbal kaabaa namni dhaga'aa hin jiru. Wallahi namni dhaga'aa hin jiru. Ol kaasi jedhaa, iyyuu hin beektan miti amala jara. Ol kaasi, soba soba jedhaa.